Artistii Caalaa Daggafaa fi Ittiiqaa Tafarii irraa qubee miidiyaa dubbii Paaster Henook Girmaa dubbate irratti maal jettu jedhee gaafateera. Caalaa fi Ittiiqaan waan jedhan qabu. Jalqaba irratti Paaster Henook maal jedheetu uummanni rifate kan jedhu isin biraan geenye Caalaa fi Ittiiqaatti deebina. Qubee miidiyaa faana bu'aa isiniin jenna. Miidiyaa kana immoo subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Dubbii Paaster Henook dubbateen wal qabateen poolisiin Salaalee tarkaanfii fudhachaa jira. Tarkaanfii poolisii Salaalee kana akka armaan gadiitti isinii dhiyeessina. Poolisiin paasterii hawaasa Salaalee arrabse jedhee seeratti dhiyeessuudhaaf deema. Godina Shawaa Kaabaa Paaster Henook Girmaa Salaalee arrabse jechuun shakke seeratti dhiyeessuuf sochii eegaluu beeksise. Viidiyoon gadhiifame haala dubbii keessa bahee uummanni keenya tokko akka komatu taasisee jira jedheera ibsi inni baase. Itti gaafatamaan qajeelcha poolisii magaalaa Fiichee Inspektar Taammiruu Baa'isaa nama dhuunfaa arrabsuu danda'a garuu biyya arrabsuu hin danda'u jechuudhaan dubbatan. Viidiyoon qoodamaa ture namoonni qooda komii fi mufii ibsaa turan. Maaltu ta'e laata jechuun keessan hin oolu. Viidiyoo miidiyaa hawaasummaa gubbaatti qoodame irratti dubartiin tokkoo fi paasterichi yeroo walitti dubbatan bakka ishiin dhufte gaafata. Isheenis Salaalee jettee deebiste. Jiraattonni godina Shawaa Kaabaa gama kaaba Finfinnee jiraatan Salaalee jechuun of waamu. Maqaa godina isaanis Salaaleetti akka jijjiiramu sochii eegalanii turani. Paaster Henook yeroo deebisu biyyichi biyya qaalluu xonqaayii yeroo jedhanii dubbatan dhaga'ama. Isheenis eeyyee yeroo jettee deebistu mul'ata. Sababa seeraan barbaaduuf waajirri abbaa alangaa godina Shawaa Kaabaa yeroo ibsu Salaalee arrabsoo duuchaan gadi qabuuf yaalii seeratti dhiyaachuuf hojjetamaa jiraachuu dubbate. Dubartii viidiyoo kanarratti mul'attu waajirri abbaa alangaa magaalaa Fiichee fi poolisiin magaalaa Fiichee akka lakkoofsa Itoophiyaatti muddee 14/2018 to'annoo jala oolchuu qorachuu eegaluusaa ibsa baaseen ni mul'isa. Inspektar Taammiruun dhimma kanarratti kalee to'annoo jala oolchineerraa kaan immoo ajaja mana murtii qaama ilaallatu faana baasnee to'achuuf itti deemaa jirra jedhani. Poolisiin viidiyoo kana barsiisaan amantaa kun tiktookii irratti gadhiiseera jedhe. Haala jiru isheerraa hubanneerra. Isheenis amanteetti waan ta'eef kanarraa kaaneet gara seeraatti dhiyeessuuf deemaa kan jirru jedhani. Xunqaayii matatanyaa mo'artanyaa jedheet arrabsa. Biyyummoo ta'uu hin danda'u. Tarii nama dhuunfaan jechuun danda'a malee biyyaan hin jedhamus. Kun immoo ka'umsa lolaafis yakkaatis ta'uu danda'a waan ta'eef inni kun hanga xumuraa deemamee seeraan murtii argachuun dirqama. Akkamiin to'achuuf yaaltan jechuunis gaafanneerra. Adeemsa seeraa qabaa. Adeemsaan itti deemnee qabnaa rakkoo hin qabu jechuun deebisaniim. Abbaan alangaa godinichaas naannoo biraa keessa jira waan ta'eef qaama federaalaa waliin mari'atamaa jira jedhe. Salaaleenis biyya gootaatiin aangawoonni godina Shawaa Kaabaa barsiisaan amantaa maqaa Shawaa Kaabaa haala gaarii hin taaneen kaase jechuun himatu. Inspektar Taammiruun Paaster Henook Girmaa jedhamu kun maqaa biyya Salaalee gootaa fi amantiidhaan kan beekame arrabseera jedhani. Abbaan alangaa godina Shawaa Kaabaas Salaalee biyya gootaa safuu fi duudhaa Oromoon kan bulu amantaalee garaagaraa wal danda'ee waliin jiraatu jechuun ibse. Barsiisaan amantaa yakka arrabsoo raawwateef gaafatamuu qaban gaaffii uummata Salaaleeti jedhe. Itti gaafatamaan waajjira abbaa alangaa godina Shawaa Kaabaa obbo Daamxoo Xaannan maqaa sabaa xureesse jechuun isaanii waajjirichi ibseera. Arrabsoon maqaa sabaa xureessuun yakka hawaasaa kan jeequmsa biyyaa fidu kaasuun yakka guddaadha jedhani. Kutaa hawaasa tokkoo kophaatti adda baasee Salaalee jedhee arrabsoo jibbiinsaa dubbachuun yakka seeraanis ni gaafachiisa jedhaniiru. Dubartii waliin turterraa eeruu irraa fuudhuun qorannoo gadi fageenyaa gaggeeffamaa jiraachuu dubbatu isaanis ibsameera. Dhimma kana irratti artistii Ittiiqaa Tafarii waan jedhetti dabarra.
naan jetteefan jechuudhaan eegalam. Namichatu naannoo jiraatutti budaan hamatamam. Guyyaa tokko dubartii tokkoon walitti bu'ee budaa jedhee arrabse. Jaarsa irrattis wal himatanii maaf budaa jetteen jedhamee gaafatamnaan lakki isheen budaa taatee miti naan jettiifan jedheeni jedheetu deebise jedham. Namichi Paaster Henook Girmaa kunii fi fakkaattonni isaa amantaa dawoo godhatanii jibba namoota dhuunfaa irra ce'anii hawaasa bal'aa xiqqeessuu fi eenyummaa saba qulqulluu maqaa faalaa oolan seeraan gaafatamuu qabu jedhem. Bakka beekan nama barbaadu jedhee yaadasaa goolabam. Weellisaa Ittiiqaa Tafarii innis dhalataa Salaalee waan ta'eef dhimma kana dhukkubseetu dubbatam. Amma immoo gara aartistii Caalaa Daggafaa yaadasaa isin biraan ga'utti dabarra. Faana keenya bu'aan affeerraa keenya. Caalaan akkas jechuun yaadasaa ibsachuudhaaf yaalem. Gaafa tokko waraabessa jalaa ilmoon duunaan harreen duuti akkuma kan ofii jette du'a gayii ilmaan ishii waliin waraabessa bira dhaqanii jedha. Akkuma achi ga'aniin boo'icha isaanii keessatti gama sanaa yuustuu gamana fakkaata sagaleen keessanii isinuu hin hamatuu maaltu isin jalaa nyaate mucaa keessanii jedhanii boo'icha keessa ergaa dabarfatanii jechuudhaan yaadasaa eegalam. Namichi Paaster Henook Girmaa ofiin jedhu uummata arrabsuu isaa tuffii fi jibbiinsa inni saba kanaaf qabu guddaa ta'uu agarsiisa jedha Caalaan. Salaalee dachee goototaa hedduutiin malee dachee mortuu biqilchite miti jedham. Oromoon seenaadhuma isaa keessatti xonqaayii hin qabu jedham. Barri fiddeen uummata guddaa kanatti afaan haxaawwachuun dhaabbachuu qaba jedha Caalaan. Namoonni hedduu amantii dawoo godhatanii ilaalcha isaanii yeroo calaqqisiisan yeroo eenyummaa saba tokkoo xureessan baay'inaan ni mul'ata jedham. Namoota itti gaafatamummaa malee socho'an kana uummanni daangaa isaanii akka beekan gochuu qaba jedham. Kun dhaamsa aartistii Caalaa Daggafaatiin. Egaa dhimmi paastariin kun dubbate gidduu kana ijoo sooshaal miidiyaa fi mufii guddaa kan kaasedha. Wanti kun waanuma baratamedha. Maqaa amantaa dawoo godhatanii saba tokko uummata tokko xiqqeessuun maqaa seexanaa itti moggaasuun maqaa xonqaayii itti moggaasuun maqaa badiinsaa itti moggaasuun ayyaantuu fi ayyaana Oromoo arrabsaatii oolu. Namnis immoo dhimma amantii dubbachuurraa ni callisa. Egaa dubbiin kun deemee gara uummata guddaa arrabsiisuutti darbeetu jira. Uummanni Oromoos kana hubatee heddumminaan fuuldura dhaabbatee mormaatti jira. Dhimmi paastariin kun har'a godhe callisanii bira darbanaan boru yaaddoo hamaadha. Kanaaf namni martinuu falmuu qaba. Dhimmi kun dhimma Salaalee qofa ilaallatu osoo hin taane dhimma Oromoo fi dhimma eenyummaa Oromooti. Salaalee jechuun kutaa Oromoo tokko waan ta'eef Salaalee xonqaayiidha jedhame jechuun Oromoodhaan jedhame jechuudha. Kanaaf uummanni martinuu itti dammaqee fuuldura dhaabbateera. Wanti inni dhiifama jedhee gadi maxxanse sunis waan tuffii of keessaa qabu fakkaata. Dhimmi kun maalirra ga'ee kan jennu paastarri kunis to'annoo jala oolamoo seeraan hin gaafatamu kan jedhu kan jala buunee hordofnu ta'a. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo guyyaarraaf qabanne kan asirratti goolabnu ta'a. Waan amma yoonaan waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa.